Iddoon qubeellaasaatti deebi'ee qubeellaasaa godhachuu fi Sumayyaa kana caaladhee kakate jechuudhaan barbaadu jedhee jireenya koon jiraattadhaa baqqaa jedhee isinoo maayettan isin maal jettanii jira amma isin gaafachuu dhufeen Seeyidoon garaa haa kutatu moo haa dhiisu jettu mari'anna ni makaakar Seeyidoon garaa kutatee haa dhiisu moo umaa furmaatarra hin geenye ji'a torba guutuu barbaadee as deemee achi deemee diraamaallee ofirratti hojjetee amaraataallee ta'ee lapheen shi naana hamoo hin nahu jedhee yaani kala Seeyidoonuu so hin du'e jedhaniin amanuu itti barasheen ikko Seeyidoon hin amanuu ani hin amanuu itti maaliif inni anuma barbaacha waa hundumaa hojjeta waan ta'eef hin amanuu itti kanachuun really Seeyidoon utoo waan tokko ta'e iyyuu rabbi umaa isan godhi miskiina kana malee isheen baqa dantaan qabdu garaa kutatteetti jechuudha isheen zoro maali beektu garaa kutatteetti isheen cita garaa qaxaxii hin dhagaan jedha dhageessaniittu cita garaa qaxaxii hin dhagaanii jedhan baqa ummatumaan beekinuun hin dhageenyusi garaan ishee citeera Seeyidoo garuu amma garaan cituutti jira erga ishee garaan cite ani immoo isas garaanaa cituun jedha maal godharee qobaasaa jooree jawware nagaan siniifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqa haa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa buniin illee maal jetti ayyuun illee fincoofteetti garuu Sumayyaanii yoo ishee siitee ishee sirreebdee kaatee fincaan shiisumoo yoo agarsiistee wurdatii yookaan saalfii salphina waan ta'eefi dhiiste malee ayyuun illee fincoofteetti akka ajaa'ibaatti isheen garuu kan shidhoskiteetu kan koo haasoftee jedhi jennaan immoo fincaanichi inni anarratti mul'ateyyuu kan ayyuuti Mani karaa tokko fincaa'umoo ani moo kana yaade fincaanichi inni shin agarsiise iyyuu kan ayyuuti walaan koom danna ani moo karaa tokko fincaa'uun se lamaan isaanii iyyuu kan kenname tokkoon se uzbilla mujatti maani abuufe namni wajjin waanuma wal fakkeessee illee soba malee jechuun namni wal fakkeessee sobuu danda'a baay'ee waa argadhe jedhee waatti dabaluu danda'a kun uumama namaa gochuu hin dandeessu isin amma hin taaggaltu yeroo baay'ee maal sobdee jettu wal fakkeessee namni hinuma kijibaadha namni maaliif hin sobiinaa jedhame beektu wangeelarra jira hin sobiinaa kan jedhu maaliif jedhame beektu waan sobamuufidha garuu namni waayuu argate waatti dabala buniin garuu gilz akkanumatti ija qubanu keesse jechuudha anama ija koo akkamitti akka ilaale hin beeku viidiyoo shinnaanaan ija qubana keesse fincaanitti narratti mul'ateyyuu kadhayyuu jechuun waan tokkomoo wanti bishiq nama godhumoo jechuudha buniini ammallee Sumayyaa arrabsite dhugaa waaqa ifatti waan ishiin jette maal jette arrabsite ifatti baalagee siddeet ifumaa ifatti baalagee siddeet jechuudha sittani maatii jette ati baalagee siddiidha ifumaa ifatti bakka amma galatsaadhaan arrabsuu jalqabdennaa kaanillee alilishim baalagee alilishim duran baalagee siin jedhu akkasillee siin jedhu jetti miti jettee kaate amma garuu hin jette jechuudha amma garuu itti cabsaarte jechuudha እና gootummaa jechuun immoo namummaa jechuun nama hidhuutu hin taane fuula fulatti namaa bahuudha namaa dhufuudha amma doorsisaarte jechuudha amma fincaan sun amma gara kamitti asaaba mattanii yaaddan erga buniin fincaan kun kan ayyuuti jettee akkamitti raajiidhaan gara ayyuutti deebi'amoo x-ray kaasnee gara ayyuutti fincaan sana deebisnamoo ishi akkamitti DNA wayne bala maane nunu maal nu godhani qootuma ilaallu akka ije keenya kan jaamsan jaroonni kun
Ay buni atillee nun ultu ulamtittiin nana gaafuma nunni beekaa masii kolfine beekaa sii qosne malee ati fuulatti nama hiriyaa kee biiza ayyuutti dhiisee katee balbal gocha awwaara mandara keessa kaastee qilleensa faala fiigdedha ishii na fincaanichi ofuma ayyuun jedhin habiibti sumatu shara hin beeknu nun akkatti nun utoo fincaan arguu baannee akkatti fincoofte beekna akkasumatti utoo fincaan isheen ol kaasuu baatteewu fincaan akkatti fincaafte real beekna you know maaliif kanaan dura hojii kee beekna akkatti bac gochaa iyyuu fiigde gaafa fiigde sana fincaaniin dhabamu gaafa olii qirmeetii fincaan ayyuun immoo Sumayyaanii waan ayyuu kabajjee miti habiibti ayyuu kabajjee ayyuudhaaf yaaddees miti kan hidhaa irratti dhiistee deemteen beektika waan biraatu dhufaa mushaakilin guddataa uutu dhufaa qeen sun immoo qee ayyuutii mana ayyuutti immoo dhufte jechuun immoo soo baay'ee rakkoodha jettee uma xuqqu baate jettee natti seente osoo jetteeyyuu namni gadi yaa'ee seeraan hin qabamtiif eessatti qabamtee qee ayyuu keessatti dhuftee qabamtee soo kanaaf kun hundu akka hin taanee fi masfaraarraa kan doorsisumti kun bichaan ta'e akka afuufettee ayyuun akka hin dhiisne akka hin callisne dubbiin sun gaara akka ga'u seera bira akka ga'u waan beektuu fi Sumayyaanii ayyuu hidhaatti dhiistee deemte malee fincaanshii sin agarree maalishii sin agarree jechuudha. Wakabaa dhiisee kijiba adii isaa nutti adda inishiyaati ammoo na keeziin qabaa itti keezii ani fincaan qabaachuun sababa fincaan buuseef qabaa jetteetti ati garuu hin beekta ayyuu jetteetti hin beeknu gaa'isa isa situ beeka keezii kee hin beeknu waan fincaan dafee sirkaa bu'eef situ beeka isa keessa hin galu riilii garuu fincaan kan makeetti you know fincaan ayyuutti hin makiin ageessetta ammas immoo garuu ati doorsisaa harta singadhiisu boollati seente seeninsi baasa jechaa arti Sumayyaadhaani isti rabbi nu haa agarsiisu kana arguuf hawwiin qaban boolla Sumayyaan seente intaloon fincaan kun dhaqxee baasteennan Seeyidoon akkamitti dhabe inni nagaadhaan ijoollee isaatiif barbaade achi buutee mashii ijumaanuu arguu dadhabee jalaa mileqxee as deemtennaan as deemtennaan achi seentennaan as ituma naannoo amma garaa kutatee lamata maqaashiyyuun dha'uu jedhee yaasutti hime anqubeelaa koo san qopheeffadhe sana gara sanaatti deemnaa nan fuudhaa naga qabeetti qalbi qabeetti fuudhuu barbaade tasgabbaa'ee jireenya isaa jiraachuu barbaade meesi maatu Seeyidoon tasgabbaa'ee jireenya isaa jiraatu jireenya haaraa jalqabu woyyeettumoo ammas akkanumatti haa naanna'u jettu ani sinittani magaan kun fedhii koo yaada kooti ani maalin jedhe seetan Seeyidoon jooree jawwaree naanna'ee barbaade gatii baasee humna isaatii ol ta'eera ifin diraamaa ofirratti hojjetee dadhabeera humaa shish jechuufi diddee dhaqus diddee yaalus diddee mitiire erga akkas ta'e maal godha kanaa ala ani jireenya isaa jiraatuun jedhe murteeffatee jireenya mataasaa haa jiraatu ani warra akkas jedhan keessaa tokkodha sinoo maayittu kun fedhii abbaati yaada abbaati abbaan immoo waan murteeffatu hin murteeffataa siniin jedha bye